gaafa guyyaa 19 ji'a lammaffaa kana keessa roobii sa'aatii 9 irraa eegallee sagantaa adda ta'ee qopheessinee jirra. Innis namoota hojii garaagaraa irratti bobbaatanii hojjetan hundumaaf akkuma waliigalaatti jechuudha. Namoota gaaffii garaagaraa qabdanii rakkina adda addaa qabdanii fi gaafa roobii jechuun gaafa 19 sa'aatii 9 irraa eegallee hanga sa'aatii 12 jechuudha. Namoota baay'eedhaaf adda godhee kadhachuu waan barbaaduu fi hedduun keessan guutummaa Geecii keessa kan jirtanii fi akkasuma guutummaa magaalaa Yaayyoo keessatti kan argamtan akkasuma guutummaa aanaa Yaayyoo kana keessa kan jirtan baadiyyaarra magaalaarra kan jirtan jechuudha. Sagantaa kana irratti argamtanii akka itti eebbifamtan hundumti keessan affeeramtaniitu. Nama kamiifiyyuu akkan kadhadhu Waaqayyo ergaa natti hime, nama kamiiyyuu akkan gargaaru Waaqayyo ergaa waan natti himee fi hundumti keessan kottaa irratti argama. Iskeeliin mindaa keessanii qabamee kan jiru kottaa. Bakki isin hojjettan isinii ta'uu didee rakkina gurguddaa keessa kan jirtan jijjiirraadhaaf deddeebirra kan jirtan kottaa isiniin kadhadha. Waaqayyo hojii gurguddaa isiniif hojjeta. Barattanii dookumentiin keessan lafa taa'ee kan jiru. Balballi hojii isiniif cufamee kan jiru. Kottaa Waaqayyo guyyaa sana sagalee adda ta'e natti himeera. Namni baay'een hin milkooftu. Namni baay'een hin gargaaramtu. Kana duwwaa miti. Diinni isinitti caalamee kan jiru. Jireenyi kun kan isinitti ulfaate rakkina garaagaraa keessa kan jirtan guyyaan sun guyyaa keessanii waan ta'eef gaafa roobii sa'aatii 9 hanga 12tti kadhannaa adda ta'ee fi barsiisa adda ta'e Waaqayyo isinii qopheessee jira jechuudha. Waldaan keenya waldaa guutuu wangeelaa Geeciitii nama rakkisu karaa daariidha jechuudha. Namoonni waldaa kana hin beekne yoo jiraattan wal gaafadhaa kottaa. Mootora keessaniin kottaa, baajaajii keessaniin kottaa. Tiraanspoortiin baajaajis baay'ee miti birrii 30 dhuftu, birrii 30 deebitu. Waaqayyo nama baay'ee irraa balbala bana, nama baay'eef hojii hojjeta, nama baay'ee hin gargaara. Guutummaa aanaa kanaa keessa kan jirtan sagalee koo kan dhageessan gaafti roobii dhufu guyyaa keessan Waaqayyo isiniif hojjeta, diina keessan irratti immoo hin hojjeta. Maqaa Yesuus Kiristoosiin sagalee kana kan dhageessan guyyaan sun guyyaa keessan isiniif haa ta'u. Guyyaan sun guyyaa keessan isiniif haa ta'u. Karaa tiiktookii kan argitan dargaggoonni, karaa tiiktookii kan argitan abboonni, hojjettoonni mootummaa karaa hundumaan maqaa Gooftaa Yesuusii balbala addata isin irratti kan baname haa ta'u. Dinqiin isiniif haa ta'u. Dinqiin isiniif haa ta'u. Sagalee raajiitiin namni milkaa'u tokko si haa ta'u. Sagalee raajiitiin namni milkaa'u tokko si haa ta'u. Mana kee keessa dhukkubsataa jira yoo ta'e miilli kee sagantaa kana keessa dhufee galuurraa kan ka'e fayyinni mana kee asii humna dhiiga oolichaan humna dhiiga oolichaan ergaa kana daddafaa waliif dabarsaa. Waaqayyo guyyaa sana nama baay'ee yoo xiqqate nama 100 isaa ol akkan tajaajilu ergaa natti himeera. Akka waldaattis ergoonni kun darbaniiru. Kottaa hirmaadhaa. Dinqiitu ta'a, dinqiitu ta'a. Cinqiitu mana kee irraa shanya'ama. Humna dhiiga oolichaa, humna dhiiga oolichaa. Ameen, ameen, ameen. Daddafaa ergaa kana karaa feesbuukiitiinis gadhiiseera, karaa yuutuubiitiin, karaa tiiktookii dafa ergaa kana waliif dabarsaa. Ilmi Waaqayyo isa sirratti hojjete irratti siif hojjeta.